Baay'ee dhaggeeffattoota keenyaa dhufnee jirraa har'asii egaa har'a waa'ee irratti mari'achuudha deemnu waa'ee marii biyyoolessaati naashinaal daayaloog jedhamu kana inni maal fakkaachuu qabaa maal ta'uu qabaa irratti mari'achuudha deemna egaa kan isin wajjin turu ani Tafariidha ammasii egaa waan tokkoon isinii dhiyeessaa. Kuni simbirtuu miidiyaadha. Simbirtuu miidiyaa amma egaa qophii keenya KFAI wajjiniini kan dabarsu. Kanaaf KFAI wajjiniini hanga dhumaatti akka turtan akkasumas simbirtuu miidiyaa wajjiniin akka turtan isin affeerra. Tarii yoo nu bilbiluu barbaaddanii bilbiltanii yaada kennachuu barbaaddanii ni dandeessu. Bilbila keenya tarii karaa bilbilaa karaa simbirtuutiin bilbiluu dandeessu akkasumas KFAI yeroo tokko naa qabaa. Bilbila istuudiyootu na jalaa badee. Kanaafi karaa simbirtuu miidiyaa bilbiltanii yaada nuu kennuu dandeessu. Kanaafi amma gara sagantaa keenyatti deemna. Fuuldurattis qophii kana itti fufnaa yaada uummataa fudhachuu hin barbaanna. Yaada uummataa fuulduratti yaadni keessan baay'ee barbaachisaa waan ta'eef namni hunduu irratti hirmaachuu waan qabuufi kanaafi egaa qophiin keenya ammaa naashinaal daayaloog yookiin daayaloogii marii biyyoolessaa kana keessatti maaltu barbaachisaadha. Egaa mariin biyyoolessaa jedhamu kuni daayaloogiidha, mariidha. Mariin kuni marii rakkoo furmaataa hiikuudhaaf godhamudha. Biyyoota walitti dhufeenya gaarii hin qabne keessattuyyuu bakka walitti bu'iinsi hamaan jiraatetti akka walitti bu'iinsa kana hiikuudhaa fi akka makaanizimiitti yookiin akka miinsitti itti fayyadamu biyyoota baay'ee keessatti mariin kun gaggeeffamee jira. Keessattuyyuu biyyoota jiddugala bahaatii fi Afrikaatti itti fayyadamanii jiru. Kuni kan uumamu yeroo baay'ee mariin kun kan gaggeeffamu tokko mariin yoo rakkoo hamaan jiraatedha. Rakkoon hamaan keessattuyyuu walitti bu'iinsi fi waraanni gaafa jiraate waraana sana hiikuudhaaf kan itti fayyadamanidha. Egaa bakka waraanni jirutti baay'inaan bu'aa qabeessa ta'ee hin argamne wanti kuni bakka fakkeenyaaf biyyoota kana yaalan ilaallu biyyoonni kana yaalan naashinaal daayaloogii kana yaalanii tokko biyya Tuniziyaati akkam rakkoo kana hiikte jedhame kan yaadamu. Tuniziyaan kana dura yaaltee jirti. Tuniziyaan egaa kana dura waan kana yaaltee milkaa'eefii jira Tuniziyaadhaayi. Tuniziyaan waan kana gaafa yaaltu Tuniziyaan walitti bu'iinsa yookiin siviil waarii keessa hin turre. Haa ta'u malee rakkoon diinagdee keessattuyyuu Arab Spring kan jedhamu sana revolutionii non-peaceful revolution jedhamu kan achitti kan jalqabe inni immoo kan inni ka'ee iddoo sanarraa kan inni ka'eef waan biraatiif otoo hin ta'in waan rakkoo diinagdee jiruu fi rakkoo diinagdee sanatu sana fide. Rakkoo diinagdee suni namoonni hojii eebbifamanii hojii argachuu hin dandeenye, namoonni waan baay'ee keessa galanii achiin booda Muhammad Bu'aaziz jedhamu suni eebbifamee hojii argachuu waan dadhabeef karaa irratti otoo waan tokko gurguruu karaa irratti gurguruu hin dandeessan jedhanii achiin booda qabanii jennaani ofitti naqee
gaazii ofitti naqee achiin booda bobeessee isumatti wal qabatee biyyoota Arabaa kanaa waliin gahee achi rakkoo sana furuudhaaf jedhanii Tuuniziyaanii egaa hundumtuu kan irratti hirmaate qaamni hundi kan irratti hirmaate kana qopheessanii ture. Kana qopheessanii achiin booda rakkoo kana furmaata laachuudhaaf raawwatanii marii gaggeessanii milkaa'eefii jira. Amma tokko milkaa'eefii jira. Kanaan warri dura aangoorra turanii warri malaammaltummaadhaan rakkoo garaagaraa irra ga'e isaan kunii dhiisanii deegaa waan sanarraa gocha sanarraa kun kan adabamuu qabu adabamee kan dhiifama gaafatu dhiifama gaafatee kan badii balleessee badii isaa saniif dhiifama gaafatee akkasitti wal gahanii dhumarra waan dubbii kana karaa nagaatiin xumuratanii kanaaf naashinaal daayiloogiin sun akkasitti deemee Senegaalis gaafa fudhannee kana geggeessiteerti. Senegaal gaafa geggeessitu Senegaal walitti bu'iinsa hin qabdu ture. Walitti bu'iinsa otoo hin ta'in kan rakkoo kana hiike walitti bu'iinsa otoo hin ta'in waan constitution yookiin heera isaanii jijjiiruu waan barbaadanii fi heera isaanii kana akkasitti otoo hiikne jedhanii booddee heera isaanii sanaa mariin geggeeffamuu qaba jedhanii mariin kunii hundumtuyyuu kan irratti hirmaatee gosa hawaasa keessa egaa gosti garaagaraa yookiin immoo professionii hundumtuu irratti hirmaatee yaada irratti kennee akkasitti geggeessanii Keeniyaanis baay'ees milkaa'uu baatu waan akkasii kana geggeessiteerti. Keeniyaanis amma tokko isaanis konstituushinii isaanii akkasitti fooyyessanii jiru. Sanaan ala biyyoota waraanni itti geggeeffamaa ture fakkeenyaaf Suudaaniin waraana keessa turte, Yamaniin waraana keessa turte, Suudaaniin kibbaa waraana keessa turte. Biyyoota akkasii kanattis yaalamee ture hin milkoofne waan hin milkaa'iniif immoo iddoo akkasitti tokko wal waraansii fi akka diinatti wal ilaaluun bal'inaan waan mul'achaa turee fi kanaaf wal amantaan waan hin jirree fi wal amantaa guddisuu yookiin wal amantaa kana gabbisuun rakkisaa waan ta'eef wal amantaan kun haga dhufinitti naashinaal daayiloogiin homaa hin dabalu. Keessattuyyuu Suudaanitti mootummaan Suudaanii Albasheer baay'inaan keessa galuu waan yaalee fi keessa galuu yaalee wanticha akka inni barbaadutti qofa akka deemu waan godhee fi achiin booda otoo milkaa'in hafe kuni sanaa karaa Yamanittis gaafa laalameedhu Yamanittis walitti bu'iinsi suni walitti bu'iinsa Yamanii otoo hin ta'in walitti bu'iinsa garee lama. Kun kan Iraaniin deeggaramu kun kan Sunniidhaan deeggaramu isaan lamaanitu achi keessatti wal waraana. Isaan lamaan achi keessatti waan wal waraananii fi rakkoo isaaniiti kan ta'e rakkoo isaaniiti kan kana fide. Kanaaf keenyas gara sumatti hiixachaa jira amma wal waraansi kun gara sumatti deemaa jira kan Yamaniitiin wal fakkaachuuf deemaa jira. Gara tokkooni mootummaan Itoophiyaa hanga dhiyaarraa warra dhiyaatirraa Ameerikaarraa akkasumas biyyoota Awurooppaa akkasumas biyyoota garaagaraatirraa haga hiixachaa deemu isaanis haga dhiibbaa geessisaa deemanii mootummichi caalaa warra Iraanitti hirkachaa jira. Amma Iraan meeshaa waraanaa baay'inaan kennaafii jirti jedhama. Iraanii kan meeshaa waraanaa isaanii kennitu Iraan maal barbaaddi Itoophiyaa qabattee Eertiraa qabachuu barbaaddi. Eertiraa qabattee naannoo sanaa Yamanii keessaas waan qabduu fi Yamanii keessaas akkasuma waan waraana Yamanii keessatti geggeeffamu kana to'achuudhaa fi ishii gargaaraa. Istiraatejikaalii egaa Itoophiyaa fi Eertiraa bakka tokkotti qabattee jennaani Yamanii salphumatti to'achuu ni dandeessi yookiin wanta Yamanii irraa ka'u sana salphumatti to'achuu ni dandeessi jechuudha. Fakkeenyaaf akka yaadni amma lafa jala jiru duras Yamaniin duras Iraan Eertiraa wajjiniin waliigaltee qabdii walitti dhufeenya qabu naannoo Asabsanii fi iddoo tokko tokkotti beezii fa'aa godhachuudhaa fi Mitswaattis beezii qabaachuudhaa fi gaafii qabdii jedhamee jira.
Kun immoo biyyoota kaan mufachiiseera akka biyya akka Saawudii fa'aa mufachiiseera. Kanaaf isaanis mootummaa kanaa fonqolchuuf yookiin mootummaa kanaa garagarchuu fi tarii yaaluu ni danda'u. Wanti isaan yaadan numa ni jira ta'a. Akkasuma ta'ee egaa amma waa'een biyya keenyaa kuni waa'ee biyya keenyaa qofa otoo hin ta'in waa'ee walitti bu'iinsa yookiin immoo waltiddaa fi walitti riiqannaa warra jiddu galeessaa ba'aa kana ta'ee jira. Kanaafi maal gochuu qabna? Maal gochuu qaba? Walitti bu'iinsa kana hambisuudhaa fi keessattuyyuu marii biyyoolessaa kana mirkaneessuuf yookiin tolchuuf maal gochuu qabna kan jedhu kan mari'achuudhaa deemnu. Isa kana keessatti wanti nuti gochuu qabnu inni guddaani duraan dursee marii kana gaggeessuudhaa fi akkuma amma jedhameeyyuu mariin kuni koree kana qindeessutu jira jedhamee jira. Koreen kana qindeessu suni koree independent ta'edha. Nama 11 qabaa. Isatu geggeessaa jedhanii jiru. Inni gaafa geggeessa ta'ee isatti waan hojjetu sanii waan gochuu deemu sanii akkamitti rakkoo biyyattii sanaa hiikuu akka qabu isatu murteessa. Amma garuu kan ilaalaa jirru kan akkuma kan Suudaanii sana harka dheereffatanii keessa galaa jiru. Eenyutu hirmaata eenyutu hin hirmaanne murteessuudha fi mootummaan already murteessee jira yookiin murteessuu barbaadee jira. Amma yeroo darbee yoo dubbatanii jedhanii diinaa muftis haa ta'u mootummaa irraa aangooyin tokko tokko akka dubbatanitti kana keessatti marii jidduu galaa marii biyyoolessaa kana keessatti kan hirmaatu warra karaa nagaatiin qabsaa'u qofa malee ABO fi abbootiin ilaallatu jedhee jira. Kuni heeran maaltu kennameef seeran maaltu kennameef warra kanaaf amma keessattuyyuu warra marii biyyoolessaa geggeessina jedhu kana mariin biyyoolessaa kuni ifaa fi bilisaa egaa jalqabarra yeroo waraana san waan isaan waadaa galaa turan Abiyyis haa ta'u mootummaan isaa wanti waadaa galaa ture national dialogue kan qopheessina isatu eenyutu hirmaataa eenyutu hin hirmaanne isatu murteessaa achi keessaa kan ba'utu warra hirmaatuuf warra hirmaanne murteessaa jedhaniiti kan dubbatan. Abiyyi mataa isaatiin akkas jedhee dubbateera. Amma garuu mootummaarra kan dhagahamaa jiru baay'inaanii warra kanatu kaayyoon isaa wanti inni qophaa'eef iyyuu warra karaa nagaatiin qabsaan kana isaanii wajjiniin marii godhamuudha jedhameera. Keessattuu immoo Tasfaayee Dhaabaa namni jedhamu heera jijjiiruu kana heera ummanni hin fudhatin fudhatama ummataa malee marii ummataa malee mirkanaa'e kana jijjiiruudhaaf nu gargaaraa jedhee jira. Kanaafi mootummaan murteessee jira jechuudha. Kuni dogoggora jalqabaati. Dogoggora jalqabaati wanti kuni ammumarraa hin fudhatamu taanan keessattuu waan sadi waan jajjabaatu jira. Kana keessa national dialogue tokko sirriitti bakka ga'uudhaaf milkaa'uudhaaf wanti barbaachisan tokko inclusionidha irratti dubbannaa transparency fi public participationidha yookiin iftoominaa fi hirmaannaa hawaasati. Sadaffaan immoo amanamummaadha credibility. Ammumarraa credibility dhabaa jira. Kun immoo kan ta'e maalirraa fakkeenya fi Suudaanii irraa gaafa laallee jennee kan Suudaanii erga hundaa'een booda koreen kun kan Suudaanii nama 14 qabaa ture. Kan Suudaanii erga koreen kun hundaa'een booda koreen kun maal jedhee ifaa fi bilisummaa freedom of expression lammaffaa warra hidhannaadhaan socho'u warra hidhatee socho'u outreach gochuu yookiin immoo isaanii dhaqanii hirmaadhaa jechuun waraana dhaabuu ceasefire kana of keessaa qabaa ture. Kana kaayyeffatanii proposaalii qopheessatanii mootummaatti gaafa dhiyeessanii kuni hirmaachuu qaba kuni hirmaachuun qabu jedhee mootummaan Suudaanii mootummaan Al-Bashir waan murteesseef otoo milkaa'inaaf sanaafi deemaa jiru. Ammas inumaayyuu kan keenya immoo sanaayyuu hanqateeti warri aangorra jiru ammumarraa otoo koreen hin hundaa'ini koreen hundaa'e maal akka gochuudha deemu
seeran kan jedhame isatu murteessa waan hojjechuudha deemu hirmaattotatu murteessa bakka jedhametti isaan dursanii qopheessuudhaaf deemaa jiru. Kanaaf kun credibility isaa baay'ee hir'isaa. Hundumaafiyyuu egaa dura kan ta'uu qabu erga warri kun hundaa'een booda yookiin erga wanti kun koreen kun hundaa'een booda koree 11 sana keessatti inclusive ta'uu qaba koreen kunii fi warri achirratti hirmaatan sun hunduu waan ummanni gosa hundaan iddoo hundaa irratti hirmaachuu qabu. Amma isaan kan gochuudha yaalanii duraan dursee namoota koree kana geggeessu jedhanii haalli isaan itti filachuudha deemanii karaa sirrii miti. Haalli isaan itti filachuudha deemanii namuma finfinneedha yookiin beekamtummaa karaa tokkoon haa ta'u karaa biraatiin haalli barumsi haa ta'u diinagdeen haa ta'u maaliin haa ta'u kan haalli carraan kennitee fi beekame nama beekame sana achirratti hirmaachisuudhaaf kan isaan deemanii. Kanaaf national dialoogii kana keessatti Oromoon keessattuu Oromoon genuinely ilaalcha Oromoo qaba jedhu waan excluded ta'u waan keessatti hin hirmaanne fakkaata. Maaliif duraan dursee kana otoo inclusive hin godhin dura silaa kan barbaadamu dursa waraanni dhaabachuu qaba yeroodhaaf hunduu waraana kana dhaabanii waraanni dhaabatee waraana dhaabne jedhanii achiin booda qaama shororkeessadha jedhamu hundumaayyuu akka lammiin biyyi tokko lammii ofiitiin shororkeessaa hin jettu maaliif lammiidhaan shororkeessaa hin jedhu lammii tokko erga ta'anii lammiin tokko walitti bu'iinsi jiraachuu danda'a namni tokko yakkamaa ta'uu danda'a. Yakkamaa gaafa ta'e yakkaan gaafatama malee akka shororkeessummaatti miti. Kuni waan haaraa nutti dhufe gara jabina haaraa dhiyootti nutti dhufeera. Kanaaf kuni dhaabbachuu qaba. Kuni bahuu qaba. Manni marii walitti qabamee dafee warra kana warra shororkeessaa jedhaman kana shororkeessummaa jalaa baasuu qaba. Yeroo sanidha namni onnateellee kan dubbachuu danda'u. Maaliif namni sodaachaa waan tokko dubbachuu hin danda'u. Namni sodaatu yaada bilisaa qabaachuu hin danda'u. Kanaaf sodaa sana hambisuudhaaf duraan dursee hundumtuyyuu mirga qixaa qabaachuu qaba. Mirgi qixaa suni tokko malaamaltummaadhaan yookiin immoo shororkeessummaadhaan sodaachifamee achiin booda yaada kenna jedhamee hin yaadamu. Carraa tokkitti qabnu kanatti fayyadamuudhaaf yoo barbaachisaa ta'e rakkoo biyyattii sana hiikuun barbaachisaa ta'e duraan dursee warra ummata egaa yookiin immoo namoota kana keessatti hirmaatan kana sirriitti argachuudhaa fi diiliisti gochuu qabu. Manni marii dafee walitti qabame achiin booda waraanni dhaabbatee isaanis diiliisti shororkeessummaa sana irraa kaasanii marii wajjin godhamee mariin warri ala jiran yookiin immoo warri waraana irra jiran kuni marii wajjin godhamee yeroodhaaf illee haa ta'u marii wajjin godhamee achiin booda haala itti compromise godhan jechuun fakkeenya fi waboon bakka amma qabatte kana bulchuu ni dandeessaa bakkaati amma qabatte kana sadarkaa Oromiyaattis immoo aangoo walii qoonnaa sadarkaa federaalattis aangoo walii qoonnaa kanaaf hanga filannoon dhufutti bakka jirtan kana isin bulchaa jedhamee bakka amma bulchaa jiran aanaalee godinaalee isaan of harkaa qaban kana jechuudha. Sanaani waliigalteen jiraachuu mala. Warra Tigraayinis Tigraay isin bulchaa Tigraay gaafa isin bulchitanii nuti immoo sadarkaa federaalattis bakka bu'iinsa qabaattu jedhamee inni sun erga ka'een booda gara national dialoogiitti deema. National dialoogii kanatti gaafa deemu egaayii national dialoogiin kuni hirmaachisaa ta'uu qaba. Hirmaachisaa gaafa ta'u akkamitti hirmaachisuu danda'ama. Haala amma deemamu kanaan namoota magaala Finfinnee yookiin namuma bebbeekame qubaan filatanii achiin booda isaantu bakka bu'a jechuun tootaalii bakka bu'iinsa sana hin fidu. Kanaafi aanatti kennuudha waan kana. Aanan hundi nama cimaa nama bakka na bu'a ummata aanaa sanii bakka hin bu'a jedhanii isa sanaa filachuun barbaachisaa. Haaluma duraanii kan constitution yookiin mana marii constitution jedhame sanaa jechuudha. Haaluma saniin amma aanatti kennamee aanan
waan sadi qabaachuu qabaachi keessaayi aanan nama dubartii tokko dargaggeessa tokko akkasumas namoota gaheessa tokko sadeen kana of keessaa qabaachuu qaba. Kanaaf yoo kana goone yoo xinnaate hirmaachisaa ta'uu ni danda'a. Kanaaf namoota bakka bu'iinsa hin argatanis akka bakka bu'iinsa argatan gochuun ni danda'ama. Sanaan ala tokko haala sanaan erga guunneen booda inni lammaffaa warra profeshinii fi civil society keessaa hirmaachisuudha. Fakkeenyaaf waldaa barreessitootarraa, waldaa narsiirraa, waldaa barsiisotarraa, waldaalee garaagaraa kanarraa, professional association kanarraa namoonni akka hirmaatan gochuu maaliif isaan kuni warra civil society ta'uu danda'u warra professional ta'anii lammaffaa paartii siyaasarraa paartiin siyaasaa sunis egaa hundumtuyyuu kuni warri hidhatee socho'us warri otoo hin hidhatiin socho'anis isaan hunduu ija tokkoon ija qixaatiin laalamanii dura arreenjimentii wayii gahamee achiin booda isaanis hirmaachuu. Isaanis gaafa hirmaatanii jedhanii achiin booda sana keessatti marii gahaan godhamuu ni danda'a. Marii cimaan godhamuu ni danda'a. Erga akkasitti warra mari'atu kana yookiin warra yaada kana fidu kana yoo fidanii lammaffaa marii isaanii sana ifaaf bilisatti geggeessachuu qabu. Ifaaf bilisatti fakkeenyaa fi torbanitti guyyaa tokko, torbanitti guyyaa lama ta'uu ni danda'a. Mariin kun sirriitti godhamuu qaba. Wanti barreeffamee dhufe kun sirriitti irratti dubbisanii marii irratti geggeessuu qabu. Marii sana ergatti inni suni mariin suni miidiyaadhaanii fi karaa garaagaraan uummataaf dhiyaachuu qaba. Mariin suni dhugumaan gaafa geggeeffamu mariin suni gaafa ta'u sanaa ifaaf bilisatti uummatatti tiraanspaaraansii qabaachuu qaba. Uummatatti dhiyaachuu qaba. Achiin booda marii kana ofumaa marii achii otoo hin ta'in warri aanarraa filataman kuni aanaa isaanitti deebi'anii aanaa uummata aanaa isaanii hanga gandaatti gadi bu'anii mari'achiisuu qabu. Kanarratti mari'annee isin kana maal jettu jedhanii mari'achiisuu qabu. Warri keessa profeshinii immoo yookiin civil society kuni miseensota isaanii mari'achiisuu qabu. Yaada achirraa walitti qabu. Kanaaf duraan dursee ifaaf bilisa iftoomina qabaatee ifaaf bilisa wanta ta'e suni gaafa dhufu gama biraatiin public participation sun yookiin hawaasni gaafa itti hirmaatee hawaasa kanas simachuu waan hawaasni jedhu kana fuudhanii dhufaniiti achiin booda dhiyeessu. Gaafa dhiyeessan kana egaa credibility'n jiraachuu qaba. Akkuma kana dura jennee warri kun yookiin wanti godhamaa jiru kuni hawaasa biratti fudhatama qabaa jedhanii laaluu barbaachisaadha. Amma kana keessatti egaa rakkoo guddaan kan biyyattii mudachuudhaan deemaa jiru. Duraan dursee rakkoon jeeniyuun ta'e rakkoon biyyattii suni inni kama jedhama. Akkamitti hiikama yookiin akkam goonee hiikna rakkoon jeeniyuunli. Rakkoon biyyattii sanii maali kan jedhu adda baasuun baay'ee rakkisaadha. Keessattuyyuu warri siyaasarra jiru karaa ittiin ilaalu qaba. Siyaasni fakkeenyaaf bara dargii kan ittiin ilaalamu bara Adawaawii kan ittiin ilaalamu amma immoo bara kana kan ittiin ilaalamu karaa biraati. Kanaaf kanarratti yoo dhugaan jiraate amma akka mootummaan jedhu kanatti otoo hin ta'in yoo dhugaan jiraate haalli ittiin ajandaan fa'aa filatamuu irratti mari'atamuu qaba. Yeroo tokko beeksisa tokko dhageenyee deebina. Retail arm TechDump. Tech Discounts helps minimize environmental impact by promoting reuse before buying new. A selection of warranted refurbished laptops, monitors, stereo equipment, phones, parts to build your own system, repair services, and so much more. You can shop Tech Discounts in person at one of our brick-and-mortar stores in Golden Valley, our new location in St. Paul Midway, or online at techdiscounts.org. Sagantaan kun Collins Aerospace'n deeggarama. Barnisville kan argamu kubbaaniyaan Collins Aerospace shiftii tokkoffaaf lammaffaa
namoota maashina irratti hojjetan kaadhimaa jira. Kaampaaniin Collins mindaa gaarii, benefitii vaakeeshinii kafaltii guutuu kan qabu, soroma bu'aa guutuu waliin oolmaan daa'immanii fi kafaltii iskuulaa ni kenna. Akkasumas bakka dalagaan kuni hojiif mijaawaa kan ta'edha. Qacartii hojii kana sarara irratti yoo arguu feetan job.com, collinsaerospace.com akkasumas odeeffannoo waa'ee sagantaa qacartii torbaanii argachuuf lakkoofsa bilbilaa 62 Hayyee deebinee dhufnee jirra. Egaa kanaanii amma kana jalatti maal qabaachuu qaba koreen biyyoolessaa yookiin mariin biyyoolessaa kuni ajandaa bu'uuraa qabaachuu qaba. Ajandaa bu'uuraa yookiin ajandaa rakkoo bu'uuraa hiikan qabaachuu qaba. Rakkoo bu'uuraa kana akkamitti hubatu? Rakkoon bu'uuraa kun maalirraa maddi isaa akkamitti hiikoo argata kan jedhu kana bara baraan kanuma mari'achuun waan barbaachisaa hin fakkaatu. Keessattuyyuu aadaa biyyattii sana keessattii fi hanga ammaa wanti biyyattii sana keessatti abdii namaan kennine biyyattiin biyya keenya, biyya hunda keenyati. Garuu waan biyyoota biraatti ta'anii fi waan biyya keenyatti ta'an yoo laallee jennu biyyoota biraa mootummaan hin jijjiirama. Mootummaa yeroo yeroodhaan jijjiiru, filannoon yeroo yeroodhaan gaggeeffama. Yaa xinnaatu yaa guddatu biyyoonni Afrikaa hedduun karaa dimokiraasiitti deemanii jiru. Karaa dimokiraasiitti gaafa deemanii karaa dimokiraasii saniini waan bu'uuraa wanta hin jijjiiramne kaanii jiru. Hundumtuyyuu isa keessatti socho'a. Waan sana keessattuyyuu heera qabu. Amma yaa fudhannuu biyyoota mormitoonni itti mo'atan Keeniyaatti mormitoonni mo'ataniiru. Ollaa keenya Somaalee kaabatti mormitoonni mo'atanii jiru. Taanzaaniyaatti mormitoonni mo'atanii jiru. Biyya akka biyya Gaanaa fa'aa, Botswaanaa biyyoonni baay'ee abdii namaa kennan jiru Afrikaa keessa kan dhugaa dubbachuudhaaf akka biyyoonni Gaanaa fi Botswaanaa kun keessattiyyuu takka hidhamaa siyaasaa tokko kan hin qabne, walitti bu'iinsa kan hin qabne, nagaan kan wajjin hin jiraatanidha. Kan keenya gaafa laallee jennu mootummaan karaa dimokiraasiitiin filatame tokko hin jiru hagaamma. Tokko hin jiru hagaamma. Karaa dimokiraasiitiin kan filatame tokko hin jiru. Hundumtuyyuu shiira xaxee asiin achiin jedheeti kan inni yookiin immoo humnaan kan aangootti dhufu. Haayila Sillaaseen gaafa dhufu humnaan dhufee, Haayila Sillaasee garagarchee Dargiin humnaan dhufee, Dargii garagarchee Wayyaaneen humnaan dhufee, Wayyaaneen kan garagarte humnaanii fincila qeerrootiini. Kanaaf karaa dimokiraasiitiin kan jijjiirama fide tokkoyyuu hin jiru. Tokko abdii kan namaan kennine dimokiraasii ijaaruu keessatti dimokiraasii ijaaruudhaaf dhuguma filannoon dhuguma dimokiraasiin dhugaa haa hundaa'u kan jedhamu hin jiru. Kana keessatti hunda rakkoo bu'uuraa kan ta'e akkatti ofii keenya wal ilaalludha. Akkatti ofii keenya wal ilaallu tokko iddoo tokko waan dhufee fi shororkeessaadha. Iddoo tokko waan dhufee fi amanamaadha biyyatti. Akkasitti wal ilaaluu jira. Wayyaaneen Tigraay gatii dhuftee fi amanamtuudha. Oromoon Oromiyaarra waan dhufeef shororkeessadha. Yoo amma immoo mootummaa Biltsiginnaa kan dhufe deeggartoonni isaa naannoo Amaaraati. Naannoo Amaaraa amanamaadha biyyaa fi Oromoo fi Tigreen immoo shororkeessadha. Akkasitti wal ilaaluun kun eessaniyyuu nama hin qabu. Kanaaf duraan dursee dimokiraasiitti ce'uudhaaf egaa waan bu'uuraa waan kabajamu tokko jiraachuu qaba. Heera biyyattii kana kabajuun barbaachisaadha. Heerri bu'uura. Heera sana hin eegan taananii heerri sun eeggamee hin deemu taananii heera akka barbaadanitti cabsu taananii heeraaf amanamaa miti jechuudha. Amma waa'ee heeraa namni dubbatu iyyuu hin jiru. Heerichi heeraa miti jedhanii heera ebaluuti heera
abaluu otoo irratti hin hirmaatin abaluu otoo hin jedhin maali jedhaniiti. Kanaafi ajandaa bu'uuraa kan jedhamu kun mataa isaatiin baay'ee rakkisaadha. Hundumaafiyyuu walitti bu'iinsa kan uumaa jiru heera kana kabajamoo hin kabajnuudha inni guddaan. Heerri yoon kabajin heera haaraa mootummaan hundi dhufee heera mataa ofii hundeeffata taananii waliigaltee hin qabu. Dargiin seera mataa ofii qaba. Haayila Sillaaseen heera jedhee heera mataa ofii qaba. Dargiinis dhumarra heera wayii fidee jira. Wayyaaneenis heera fideera. Ammas heera haaraa finna taananii waliigalteen hin jiru. Waliigalteen akkasitti deemu ammas tokko fincilee mootummaa kana garagalchee akkasumatti wal fixaa akkasumatti biyya abdii hin qabne gochuudhaaf deemna malee dhugaan biyyattii kanaa gargaaruudhaaf hin deemnu haala kanaan. Kanaafi ajandaa bu'uuraa rakkoo hiiku kana keessattuyyuu heera kana kabajuu qabna kan jedhu kanarratti gaheen jiraachuu qaba. Sanaan ala maandeetii yookiin ergama ifa ta'e clear mandate isarratti ergama ifa ta'e qabaachuu qaba. Akka ammaa kana dhoksaadhanii wal dhoksanii kunooti achi jalatti dhoksaadhanii waan biraa miti kuni akka Mustafaan jedhe sanii national dialogue jechuun wayyaanee fi abaa'oo wal ta'an kana adda baasuudhaaf kanaaf nu fayyadaa. Egaa Abiyyi Mustafaadhaan kana jedha. Gama biraatiin immoo Tasfaayee Dhaabaa konstitushinicha jijjiiruudhaaf nu gargaaraa mana marii keessaa jechuudha. Warri heera kana wixinee kana baasne jedhanii kana kan inni jedhu. Kan biraa immoo waan biraa jedha. Haala kanaanii deemuun hin danda'amu. Haala kanaanii baay'ee rakkisaadha. Haala kanaanii waliigalteen jiraachuu hin danda'u. Kanaaf ergamni isaa maalidha inni? Duraan dursee ergamumti isaa maalidha? Wanti kun ergama kamii qaba? Maal hojjechuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Rakkoo bu'uuraa kana akkamitti hiikuu danda'a? Mariin kun mataa isaatiin marii amanamaa fi rakkoo bu'uuraa hiikuu kana sirriitti mari'achuun barbaachisaadha. Ittaanee waan murtaa'ee hojiirra oolchuudhaa fi waliigalteen jiraachuu qaba. Tole wanti kun hundaa'eera. Wanti kun yoo hundaa'e koreen kun hundaa'e koreen kun haa jennu Abiyyi biyyattiif hin taane erga Abiyyi dhufe walitti bu'iinsi akka malee dabale. Walitti bu'iinsi sabaa wal waraansi diinagdeen kufee maaliin waan hundi rakkoo kana hundi immoo kan dhufe Abiyyi irraayi. Abiyyi irraayi Abiyyi maddi isaa Abiyyi. Rakkoo kana rakkoon bu'uurayyuu rakkoon bu'uuraa tokko Abiyyi. Kanaaf Abiyyi aangoo gadaa dhiisu otoo jedhe wanti kun fudhatama qaba. Recommendationiin kun fudhatama qaba. Yoo amma egaa bakka bu'iinsa kanaa aanaaleen hundumtu iyyuu haa hirmaatan yoo jenne aanaa hedduu kan qabu Oromiyaadha. Achi Amaara garuu Kibbis qaba, Sumaaleenis qaba. Akkasitti yoo ilaallee jennee warri heera kana deeggaru heerri kun achumatti murtaa'uu qaba. Heerri kun jijjiiramu. Heerri kun heera keenya heera bu'uuraati. Kanaaf heera kana hin jijjiirru yoo jedhe naannoon hundi hin jijjiirru jedhee naannoon Amaaraa aanaaf naa jijjiiramuu qaba jedhe kan murtiin warra olaanaa kun warra sabaaf sablammii murteeffatan Oromiyaa fi Kibbii, Sumaaleen, Tigraay wal ta'anii murteeffatan kana kabajuu fi qophiidha. Hojiirra ooluu fi qophiidha wanti kun. Hagam waan kun hojiirra ooluu danda'a. Yoo jarri kun kuni egaa aangoo kana nutti kennitanii hundumtuu hirmaachuu qaba jettanii warra hidhatanii jiran isaa hirmaatanii jedhanii warra hidhatanii jiru sana sossobaniis maal godhanii gaafa galchanii jedhanii yoo warra hidhatee gale sanirra rakkoon tokko ga'e eenyutu itti gaafatama. Murtii kana iniinu homaan goonu erga isin waamtanii erga isin haa hirmaatan jettanii yaa hirmaatanii jedhanii murtii warra kanaa hojiirra oolchuuf hagam qophiidha. Erga kana ta'e immoo fakkeenyaaf warri hidhatee jirus waan tokko lakkii gaafa jedhame asirraa warra sana fudhachuudhaaf hagam qophiidha. Kuni gaafii bu'uuraati. Kanaafi walumaa galatti lammii koo mariin barbaachisaadha.
mariin waa'ee national dialogue kanaa yookiin marii biyyoolessaa kanaa alaalumaa hin barbaachisu jechuun dandeenya.